Bahardari gara istiidiyoo keenyatti deebinee irrachuudha. Sumayyaa miti maqaan ishee amma maqaa isa tokko isin waama. Ijoollee yaanchi alam jechuudha. Yaanchi alamii ijoollee yaanchi alamii horii yeroo argan na nyaatte jettee Jamiilaan hin baqatti. Lukkuu yoo arge lukkuu akkana yoo dhufe na nyaatte jettee baqatti. Warri ollaammoo maanni yaanchaale ijoolleen keeyyuu iddoo sana horiin hin jirtu, lukkuun hin jirtu, humtuu hin jirtu moo arganii hin beekanii maa akkas jedhu ijoolleen na nyaatte maa jedhu naan jedhanii jechuudha jette. Amma isaan Sumayyaan beekanii yaanchaaleen beeku waan ta'eef yaanchaaleen jedhanii na waamu jettenna. Anis iddoo yaanchaaleen waan hin geef yaanchaaleen hin jedhamaarre isheen so'aana yaanchaaleen naan jedhu yaanchi alam. Naa akkasii horiinis horii midhaanii jiru kan abbaan kee bitedha. Kottuu hodhii anamma duraanii horii gadi jedhanii isa harma horii bucha horii harma ishee hodhan hin jiru. Akkanatti duraanii nan hodhan ture kotteeroon jedhu Jamiilaadhaanii na nyaatte maama na nyaatte jettee fiigdi. Intalitti isheen shokaaka amma gara hiriyaa ayyuutti darbeera waan Sumayyaan jette. Ishee shokaakaan sun immoo waaddanyaa ayyuu ishee shokaakaan maqaan ishee maalidha? Bunii moo bunsi haa godhu siin akaanii akka bunaa situmuudha yuuti. Situmuudha yuuti. Ati maaliif maqaa kana arrabsita garuu Se'idoo Galatoomii yeroo darbe yeroo isheen sitti dawwaltu maqaashiin dhahiini yoo barbaadde akkasumatti viidiyoo dalagii maquma ishiin dhahii waan jettee bichaaf Galatoomii. Ati Galatoomii waan akkas jetteefi garuu bunni suni nan beektu sin beeku. Maaliif na arrabsita? Ganaa maali jettee maaliif na arrabsita sin beeku nan beektu. Ahi mucaan jaarsi ishii sunillee nama gaarii ture akkamti kanatti qabeetti. Isa nan beeka inni nama gaarii ture kana eessaa fuudhe kana itti qabe. Shokaakaa kana aarteetti Sumayyaan jechuudha. Hiriyaa ayyuu sanatti. Naa dhuguma nama aarsittis viidiyoo barbaadde dalagi maqaa kootiinuu dalagi garuu ana yoo arrabsite malee siin ta'uyyuu. Normally dalagi video dalagi rakkoon qabsi ayyameera. Se'idoo maqaa isheen dhahin jedhu rakkoon qabu maqaa koo dhahi garuu na arrabsu maaliif barbaachise? Maaliif na arrabsu barbaachise? Jettee kan biraamoo darbitee jechuudha ayyuudha amma gaatte. Isa dura doorsisaa ta'u ni duraa sobasaa ta'u amma garuu isa dhugaa kilooroksii dhugi yookaan immoo sit of godhiti. Jaarsa kee gara Finfinneetti deebisi. Jaarsa kee lubbuudhaan gara Finfinneetti deeffachuuf amma gahee kan taphatu sidha. Yoo barbaadde sit of godhi, yoo barbaadde kilooroksii dhugiti deebisi. Naan ittiin gaafatamu waan dhufu hundumaa fi responsibility an hin fudhadhu. Habiibti dafite amma jaarsa kee Se'idoo gara Finfinneetti deebisi. Kana caalaa hin gahaa. Nagaadhaan suma faana haa ta'u nagaadhaan jiraadhaayyuu. Osuma wayitii osuma dhufee osuma karaan nagaa ta'e qabxu jedhee dhufeeyyuu manni jiru mana qorqorroo tokkoof mana citaa tokkodha baadiyyaa keessaa. Hundumtuu mana qorqorroo tokko mana citaa tokkodha. Eenyu jedhee dhufa wayi magaala keessa ta'e gaamoo akkasii hoteela akkasii biraa hospitaala akkasiitiin garanaa maal jedhee adiraashaa argatee dhufa. Ammatuma darbee dhufee baadiyyaa masana nagumaan achi gaheeyyuu iddoo kamii na fuudha mana sakami qorqorroo sakami seenaa sakami argaa na waan hin yaadamnedha na asuma achi deebi'ee haa dhufutu ittiin ayyuudha. Deebi'aa dhufu na waan baay'ee gootaniitu garuu kilooroksii ulfaa maal jettanii argitamti Se'idoo argitamti akkamitti hunduma isaa dhiisee dhufee bira darbee akka inni dhufe. Isin garuu waan baay'ee itti himaa turtan waan baay'ee yaalaa turtanii amma immoo ulfadha jettanii. Kanaafuu Se'idoon nagaadhaan haa deebi'u waami jettee jirti jechuudha. Amma akkam jettan isin amma akkam jetture waa'ee jara kanaa dhugaa. Inde an kan hin jedhu
Sumayyaan araaramu maan barbaadu jechuudha bakka kana booda. Ammash kana booda araaramu barbaadu maani. Sayyidoo arguuf barbaadu sirum. Kana ol akkam taa'ee sadeemash. Dhumni isaa akkamidha. Viidiyoon walii deddeebisaa ooluudha. Sayyidoon ko baharamman ishee argutti baardaari mana kireeffadhees nan ta'a dheera ture bir. Isheen ko an hoteela iyyuu badaan turre. Hoteela ni dhaqina laaleyyuu hoteela sana iyyuu badaan turre. Achi bahee amma kan hundumaa hoteela akkamittiin ta'a mana obboleettii koo takka taa'eera. Amma deebinee dhufuun gara baadiyyaa dhufnutti obboleettii koo bira takka taa'een ture. Achi immoo deebinee gara baadiyyaa kana dhufne. Bakka jireenyi baadiyyaa durumas baadiyyaa keessaan bahee ammas yaa rakkoon qabu itti. Maatii koo faana waan ta'eef rakkoon qabu. Asuman taa'ee asuman itti fufaa. Dura immoo maayittee ani baadiyyaa jireenya koo godhachuun huluu nuun jetteetti garuu kijibadha. Kun sirrii miti kun beekaa akkas jette obboleettiin isheen jettu gara Bahar Daaritti sin deebisanii siif ijoollee gara Bahar Daaritti sin deebisa waan dhuma arga xumuramee jetteetti. Maaliif achi dhaqanii waa'ee ijoolleetiif achi dhaqan. Waa'ee kiristinnaa ijoolleetiif achi dhaqan. Achitti yoo dhumarratti jechuudha gaan beekamu yoo warra ishiitiif ishii jettee warra ishii bakka sin hin qaanessutti Sumayyaanii ijoollee ishii kiristinnaa yookaan isheenis xammaqamte diggisee achitti daggasanii akka isheen jette baay'ee ishee jedhe bara garuu beellamarra jiru. Du'aa godhaafi beellamarra hin jira jetteetti. Sayyidoo nama viidiyoo ishii kana na argu maaltutti dhaga'ama ree? Maaltutti dhaga'ama Sayyidootti jechuudha. Sumayyaan dhiifama godhuuf didde. Garuu yeroo inni dhufu osoo Bahar Daar jiraadheera ta'e nan taqabbalaan ture rakkoon qabu nan simadhaanii. Maal rakkoo qabaa wal nan arga ture garuu ergani achi deeme ani koyyuu iddoo hoteela sana immoo maqaasaa dhooftee itti mitiire iddoo sana immoo dhufadhee waan sodaadheef iyyuu amma deemuttu mana obboleettii koon ture. Mana obboleettii koon ture dhufee achitti na argaa laata dheeni jette. Sumayyuu arguun barbaaddu bare laal waashin achitti dhufaa laata jedheenu mana obboleettii koon ture amma deemnutti gara baadiyyaa amma deemnutti jette. What a generation. Amma akkam yaadan reesinis amma maal jettu reesi takkan gammanna takkan gaddina takkan boonya takkan kolfina waa'ee isaanii bakka mataa keenya gararraa ta'e amma Sayyidoon dhaqeera wal argoonneen na gammannu isheen kun amma immoo dubbidaa akkasii fiddee dhufte waliin agarru daangaa geessee deebi'ee akkanii dhufu bakka deebi'ee yoo dhufe kana booda eessatti wal argure Zalaalamee eessatti akka wal arganiifidha. Ahi. Dhugaa garatti dubbatan hin qabu.